السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. warra haramayaadha, warra haroomayaadha, irra deebi'ee assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Guyyaan arraa guyyaa gammachuu qofaa miti. Rabbi isin haa sattaru, Rabbi sitrii isinirra haa kaayu. Hoggoo ol deeman beekaa, yoo lafa kaayuu deemtes yaa Rabbi suutan lafa nu kaayin tanuma kadhataniifiifu akkasiimi. Rabbi lafa isin hin kaayini, akkasuma ol isin haa dhiibu. Amma kaan jee bakka tana dirree tana erga amma ana qofaa dubbachuu jiraami, warra nu waraabu kana sheeka keenya Sheekh Abdulatiif yoo taate malee waltajjii hoggu takka duwwifachuu fedha. Abdallahi, madrakni kun nu duwwateeti, hoggu takka achi fiinee, hoggu takka as fiinee, waan jechuu feenu jennee gabbuuna insha Allah. Sheekha, sheekota, hoggu takka madraka nu gadhiisaa, achitti tolfadha waan tolfachuu feetan. Mee namni waraqaa fuudhuuf yoo jiraate achi seenaa hoggu takka. Bakka qaalii kana waliin qabamtan. Salamtaa jedhe, salamtaa jedhe. Ani madrakaaf nu tolcha. Sheekh gabbaa achi seenaa. Sheekh Abdulatiif fi Sheekh Abdoosh qofti ni gamba bakka tana. Warri sagantaa kalee, sagantaa jiran, sagantaa jiran takaleedhaa warri dhufe, warri har'aan sana dhufin argamaa ta'aa yoo inni barichuu wanta jala achi sagantaa nashiidaa dabarsine, waa hunda dabarsine. Arrammoo wanni barbaannu maali? Sagantaan san sagantaa dameedha. Maali? Majlisii sana dameedha, hundeen kana burqaan kana maddi jechuudha. Kanaafuu har'aan tana waan guddoo takka isinirraa barbaanna. Buusii guddoo isinirraa barbaanna. Akkanuuf guddatu diin islaamaa kuni, akkanuuf guddatu diin islaamaa kuni, kottaa jarraa jannata jaza. Hijaabni kee bareedina keeti, bareedina keeti, kabajaaf ulfina dubraa islaamaati, dubartii islaamaati. Hijaabni kee bareedina keeti, bareedina keeti, kabajaaf ulfina dubraa islaamaati, dubartii islaamaa. Maasha Allah, Allahu akbar. Guddisaan islaamaa naamusaaf jireenyi, guddisaan islaamaa naamusaaf jireenyi, nurkaa baduun harkeenu dhaale xiqqeenyi, karam deemaa jirra, eenyu nu fakkeenyi. Abdallahi, sagantaan teeti gaayii salamtaa jeemi wayin xiqqeeyse waan hafe gatii kafaltaniiti insha Allah itti oofnaa. Amma Abdallahi wahin qaba. Obboleeyyan kiyya, salaamu alaikum warahmatullah. Sagantaan tagamanaa fixanne, tagamanaati sanga takkarraa dhoyne. Mee hoggu takka warri biyyaa ol naa kaa, warri biyyaa naa dhaabbadha hoggu takka. Ee, warri musaafiraa ni teeysanii, warri biyyaa naa dhaabbadha. Achi ilaalaa hoggu takka, diiminni sun isinii ni mul'ata. Laal, manni qaawni asiinis achi laalan, muka gamasii harkan, achiisas laalan, ummata harkan ni mul'ata. Wanni kun ammoo hogga akka laalan usee fakkaata malee sagalee baasu jira. Beeka waan je'uun isinii himan, waan inni je'u dhaga'uu ni feetanii. Warri haramaayaa sattaramtanis anumaanii, ani caayaa qur'aanaati, ani caayaa hadiisaati. Yoo sattaramtanis anumaanii, yoo qaanyoytanis anumaanii isiniin ja'a. Ni sattarramoon sattarru abo quraanaatu ka uriin isaa banamtee ittiin qabnu mana keenya akka jiru irriin nu dhufa. Amma haasawaa dheeressuun barbaadu, waliigala waan deemnuufin isinii hima. Waraqaa tana irratti hin qabadhee dhufe gartanii, waraqaa tana gubbaa wanni jiru, manni kuni bal'inni isaa akkanatti mitira 30 akkanatti gamasitti mitira 10 guutuun isaa mitira 300 kaaree 300 hajaan san jechuudha. Kaaree 300 kana guutuu isaa akkana shirgodhuudhaaf bulukeeta 3000 fedha. Walakkaa isaa cuccufuudhaaf bulukeeta 1000 fedha, bulukeeta 4000. Bulukeeta kana yoon itti harkadhe sheekha dhiisi guddisee qabadheetun dhabu sulaa warra haramaayatirraa dhabe jeetiin gabbu'a. Waan bulukeeta jala deemu hashawwaa jira, simintoo jira, feerroo jira. Ammoonni isin naa gimmiddan kaaree 300 bulukeeta 4000 jaaruuf simintoo meeqa fe'isa waan jedhu, hashawwaa meeqa fe'isa waan jedhu. Kana gaashee Abdulatiif haganama kitaaba irra gattaa'ee takkaa dukkaana keessa isin hojii dhaabbate takkaa isaa jimaa isin oloofu gartanii Shee Abdulatiifumaa kanaas godhe yoo jettan isinumaa dogoggore. Akkasiimi? Ee har'a gaalakkoo keessa seenuu deemtanii bara. Dubbiin teeti. Ee Dubbiin teeti. Abdallaahi qarshii 10,000 gayyoo fidde. Qarshii 10,000 gayyoo fidde atumaan rakkoo keessa nannaqe atis. 5000. 5000 illee amman qeebalu. 10,000tti daadarkoyneeti wal butuchinee hogga dadhabnee gartee irraa dhabne jenne Abdallaahi achirra lafaa kaana. Amma waan kana eegaluudhaaf nama sadi yoon achi archi harkadhe nasiiba kiyyaa qarshii 10,000 kanaa kenna. Nam sadi. Waan kan beekamu haareen yoo jira. Ee warruma duraan kenne rabbi irra isinii haa deebi'u ka duraan kennite sirra deebi'adhu. Akkasuma malee haareen barbaada haareen ni Qarshii 10,000 nama sadi. Halaala irraan tana afaan kitaabarra oolu ganama erga gattaa'e akka ati dukkaana kee keessa dhaabbattu sanitti warri as jiru kun hundi warra kitaabarra oolu. Sirreeffamaa jira. Eh? Nama 10 kakuu. Lakki namuma sadiin jee sheekh barreefu duruun taa'ee harkee bar. Isa taate. 10,000 yeroo fakkaatu. Qarshii 10,000 nama sadi. Qarshii 10,000 nama sadiin jee. Haareen ni ta'ish. Eh. Anis 5,000 nama 20 Adda fudhanne khalaas. Adda fudhannee jira. Waan biraa akka duraan barbaadu. Oodho boo. Eenyu? Wallahi erga garaa muratanii rabbiin bakka si haa buusu. Erga garaa murannee bakka nu deebiste garaa rabbi si murachiisin oliin si haa deemu. Mee dhiira tana cinatti mucaa jeeyina kana cinatti qeerroo kana cinatti Qeerroo maqaan isaa eenyu? Khabiira dhaabbatu. Ahmad Abdallahi Aadam. Ahmad Abdallaa cinaa dhiira dhaabbattu. Ha sheekan kun du'aayii godhaniif ha qalbiin sheekanii kun itti gammaddee das jettee ah aboo mucaa kana ja'anii quba sillaatanii du'aayii sii godhan as ba'ii kottu qarshii 10,000 as dhaabbadhu. Ol cinaa dhaabbatu cinaa dhaabbatu. Hamitti barbaada. Nama lamaa se'a. Meeqa harkatte Abdallahi? Meeqa harkatte? Tokko harkatteeti. Ee tokko. Laala amma carraa lamaa jira. Qarshii 10,000 warra 10,000 bira. Garee Abdallaa garee Ibrahim Ahmad Abdallaa haa ta'uu fi Abdallaahi wajjin Garee hadii obboleessi keenya hadii hadura qarshii 5,000 jira. Garee Khadiirii fi garee Ahmadii jira ammaan tana. Garee Ahmad ta qarshii 10,000 fi garee Khadiir qarshii 5,000. Lama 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 qajeelchara qajeelchara. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar! Allahu akbar. Ol si haa qabu. Oliin si haa deemu. Erga ol kaatee gadi hin deebiin. As bahi boo kootu. Arra Sheekh Abdulatiif irraa ol kaatee isa abbaa keetiin dhaqa. Allahu akbar. Allahu akbar! Ahlul khair, maasha Allah. Fawzii 10 afur na guute gaa. Aboo nam sadiin jee afur ta'e dhiifama naa godhaa ittiin oofa. Ittiin oofa. Allahu akbar! Allahu akbar! Yaa Rabbi warra haramaa milkeessi. Yaa Rabbi warra haramaa ol oofi. Haramaaya tan ol ooftee gadi hin deebisin. Bakka nu eege jechuun ifiifuu kadhafeetii beeka. Bakka nu eegin kadhafeetiin siin jee. Ay Najaash. Afur harkadhe sheekh. Afur harkadhe eega bira kutte. Eh? Ee shanan naa guutaa yoo waa 10 naa guutaa. Eh? Bar sheekha ni baanaa bar bar haramaaya jirra. Najaash. Dhiira dhageeffadhu gaawwa. Hadiiroo abdoo 5,000 ta'a ta'e. Khalaas geedhis. Awwan hojiidha. Seetiin jira. Ee. Wanna amma dhufe moo haree fuuti. Maallaqa duraan ganda keessaa wali qabdanii feenu haaree ammumatti yaadee. Haaree haaree. Haa kunoo kattaan. Kadiroo abdoo qarshii 5,000 jee. Allahu akbar. Warra soodduu takka obboleessa keenya nu biraa du'e shariika kiyya. Allahu akbar. Qarshii 500 kan itti rabbi jannataa kan nuuf ja'a jette isiillee ni dhukkuba. Allahu akbar. Allahu akbar. Haya, qarshii 10,000 ammallee carraa kana isin irraan gubuuti. Carraa kana isin irraan gubu nama 5 guuta. Haawwan kiyya garee Faaxumaa garee Faaximaadha. Salaamu alaikum. Wahii isin asii qabu jirtanii jarri na jalaa usee isinii usisiise dhiiroo. Wayii achiin dawwalu jirta. Egaa yoo cal je'ii itti dawwaliiti maa cal jette jiimmee isin dhageeni. Narraa itti dawwaliin je. Miskool godhi yoo asuu takka jii miseejii katabi qarshii 10,000 nurraa kenni jiin. Rabbi si haa milkeessu. Rabbi laal oliin si haa deemu. Rabbi oliin si haa deemu. Oliin si haa deemu. Ilmaan keetirraa gammadi. Abbaa mana keetirraa gammadi. Aalii ollaa keetirraa gammadi. Biyya teetirraa gammadi. Rabbi isin haa milkeessu. Rabbi isin haa milkeessu. Hadaraa gaa waan hin jeen dagatinaayi. Waan hin jeen dagatinaa. Jara keenyaa sooriyaa. Qarshii 10,000 ka qarshii nama 5 naa guutu. Nama 5. Laga laga yaamani ayyee. Hayyee. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Ya Rabbi khojaba ya irko dadaba nigarta ni beeyta si kubaa nu qaba khofne la fageenye nu ta'e utubaa khofne la fageenye nu ta'e utubaa. Allahu akbar. Garuma tiyyaami wayita Abdallaahiti. Awwa ati rabbi ol si haa qabu oliin si haa deemu qalbii sheekanii gabbisiifte qalbii tee si haa gammachiisu rabbi sirraa haa qeebalu. Qarshii 10,000 obboleessa kiyya jee nama 5 naa guuttanii jirtan rabbi isinirraa haa guutu isinii haa guutu. Amma 5 Abdallaahi Abdallaahi waan barbaadu hin guuttanne amma qarshii 1,000 takka nama 200 moo 100 Abdallaahi. Ni harkifattan gaa isin Abdallaahi fixuu diddanii bar. Namni an 3 jeetiin karooraa ol raawwiin tiyya 150 ta'uu sheek. Meeqa meeqa? An 5 keessaa beeka amma. Sin gargaara? Garee 5,000. Allahu Allahu alla ya Rahmani. Allahu Allahu alla ya Rahmani. Mootummaan zalaalam teetuma aangooni suma danda'ani. Mootummaan zalaalam teetuma aangooni suma danda'ani. Alla ya Rahmani. Allahu Allah gama khayolekani gabro tarrakanani dirmadu ya Rahmani ya Rabbi ya Allah ya khannu khandini gama khayolekani gabro tarrakanani dirmadu ya Rahmani. Allahu Allahu alla Rabbi khiya Allahu Allahu alla Rabbi khiya irko biraan qabu sima irko khiya irko biraan qabu ya bareda khiya khanafin gama khede sarakotiya khanafin gama khede sarakotiya. Allahu akbar. Allahu akbar. Fooziin karaa Abdallaahiitiin qarshii 5,000 gama kiyyaan qarshii 10,000 qarshii 15,000 foozii oliin si haa deemu oliin si haa deemu milkaawi sabo aaminiin akkanaa maali obboleessoo maallaqa akkasin namni jaalatu san bar jarri kun baasee kennu jira. Ibsaa rabbi si haa ibsu. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Diiniin si haa ibsu. Duniyaan si haa ibsu. Rabbi si haa bareechu. Ramadaan Bakar qarshii 5,000. Allahu Akbar. Awoo garee qarshii anis ol deebi'ee bakka aboo. Ol deebi'ee duraan kumatiin gad deebi'eemi. Rabbi ol isin haa deebisu. Ol isin haa deebisu hoo gad deebitu. Rabbiin haramayaa oliin haa deemu boo. Reefu waan sheeyni jee dhageessanimi. Dubbii raaftu reefu san laaftutti ilaalina. Haramayaan jiddugala aduu Oromiyaadhaati hogga laalanii harkan asii mul'ata diin. Asi bakki itti diin tumsamuu qabu. Bakki itti diin bira itti dhaabbatan asii warra haramayaadhaa Rabbi isin haa sattaru. Mana kana Rabbi isin haa jaarsisu. Mana kana Rabbi nurraa haa fixu. Beeki ganaa gaalaal tartiibaaniif qopheessa. Warri kumaatii jira ji. Warra simintootii jira ji. Warra hashawaatii jira ji. Warra qalamaatii jira. Warra mismaaraatu jira. Akkasii. Meeshuma seenuu sheekh. Mee ammaan tana kallattumaan hangi kun waan tiraanspoortii fudhanne amma waan gizee bulukeeta harkannees itti fe'annuufi waan gizee simintoo harkanne itti fe'annuufi hashawwaa itti fe'annu Abdallahi fudhannee haa jennu. Kallattumaan amma mee simintoo kiisha takka if qabdamo kiisha lama if qabdamo kuntaala takka if qabdamo moo firii 4,000 guututti if qabdaa as cehimeena. Gatiin simintoo qarshii meeqa Abdallahi? Simintoo fagoon finnu dirree dhawaa teenya tana ol fe'amtii bar. Qarshii 500 guutuun. Tooruma san deemti mee 250 naa qabiiti. Kuntaala takka qarshii 500 qabiiti. Mee simintoo hanga kana fixadheetiin gabbu'aa na wajjin fixxanii. Na wajjin fixxanii simintoo firii 4,000 sheekhi. Simintiin firoo firii 4,000 mee 4,000 kanirraa 10 illee taatu karaa naa hir'isu. 5 illee taatu karaa naa hir'isu. Harka naa baasii as naa cehi. Rabbi dilii teessirraa haa hir'isu. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Maqaa waldayaatiin immoo maqaa bahariin baharii dhiisumaa miti baharii kiyya abshir ji kiisha 10 bahariirraa kiisha 10 Allahu Akbar! Allahu Akbar! Meeq? Allahu Akbar! 14 harkadhe 14 harkadhe meeqarraa naa hir'isi haa 4,000 irraa gizeen 4 3,000 fi firii 14 nam lamarraa harkadhe sheekh. As cehi sheekota maasha Allah maasha Allah Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kuntaala 5 jechuun firii 10 akkasii firii 24 narraa guutan Rabbi isinirraa haa guutu. Allahu Akbar. Kuntaala 5 kuntaala 5 firii 10 kuntaala 5 20 balgalmeessaa gaa naa galmeessaa firii 4,000 tana fidheetiin gabbu'a. Aboo assalaamu alaikum. Kottaa tokko taana gargariin facaanuu yoo san nasriin diini yoo san nasriin diini kottaa tokko taana kottaa tokko taana yoo san nasriin diini kottaa tokko taana yoo san nasriin diini tokkummaadha jechuun tokkuma ta'uudha. Furgaasa xalaataa harkifnee kutuudha. Harka wal qabannee waliif dammaquudha. Rakkoo walii beeynee waliif hubachuudha. Akkas taanu malee tabba kanan baanu. Kottaa tokko taana. Kottaa tokko taana. Yoo san nasriin diini. Booda nurraa naan. Ah, adeeroo. Ayyee. Allahu Akbar. Ashi kuma. Kuma. Kuma tuna deeroo amma. Kuma. Ashi kuma. Ashi kuma. Aha, akkasii. Masha Allah. Dalagaa jira fakkaata. Tuni 200. Tuni hunoo amma akka qarshii 200,000 taate. 200,000 Abdallahi. Mee kottu. Allahu akbar. Allahu akbar. Isaan kaayiba. Hedduu bar. Ni geessi. Way waan tumaati miti. Gudda fidan adeero. Allahu akbar. Rabbi isin haa milkeessu. Rabbi ee. Dhaabbadhu. Ah hayyee. Fidi kan. Haya hootan hoodha. Hootan. Tana lakkaawa. Hayyee hayyee. Takka lama sadii afur tuni 800. 800 mi? Ee. Qarshii 2,200. 2,200 tun. 2,000 jechuudha. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu Abdullahi. 2,000 kiisha meeqa naa bitti? 2,000 kiisha 8 8. Allahu akbar. Allahu akbar. Adeero abbaan dheeraadha. Abbaa dheeraa. Rabbi umrii isaan haa dheeressu. Umrii Rabbiin umrii harraaga isaa Rabbi haa kennuuf. Oliin isaan haa deemu. Adeero laga utaala. Rabbiin Abshira. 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 Rabbi isin haa milkeessu. Rabbi isin haa milkeessu adeero. Abshira. Qarshii 2,000. Qarshii 2,000 abbaan dheeraa. Ee akkas. Ibsituu Abdallah. Simintoo kuntaala 5 harkadhu. Allahu akbar. Rabbi haa milkeessu. Rabbi haa milkeessu. Rabbi haa milkeessu. Akkana. Abdallahi dhageeffadhu. Kunis haaluma. Maqaan keenya Hadiiree Haji. Maqaa Sheekh Amiiniin kiisha 2. Allahu akbar. Maqaa Sheekh Abdooshiin kiisha 2. Allahu akbar. Maqaa kiyyaan kiisha 2. Allahu akbar. Kiisha 6. Rabbi sirraa haa qeebalu. Oliin si haa deemu. Rabbi si haa jaalatu. Allahu akbar. Qarshii 2,000 simintoo meeqa naa bitti? Qarshiin 2,250 kiisha 8. Allahu akbar. Allahu akbar. Jirtu. Ijoollee kitaabaa jirtanii. Warra diiniin dhaabbatu isinii beekaa sheeyni abdiin sheekanii warra sheekan bakka bu'u eenyu isiniimi qur'aana fakkaadha. Qur'aana deemu Rabbi isin haa godhu. Hadiisa deemu Rabbi isin haa godhu. Warra waan jee fakkaatu Rabbi isin haa godhu. Warra dhugumaan hawaasa bakka bu'u Rabbi isin haa godhu. Isin barnoota diiniin hawaasa bakka buutan akkasiimi dhugumaan bakka bu'aan fafakkeessina. Isinii galee mi'oonni jedhu kun dhugumaan naa bakka bu'aa Rabbi isin haa milkeessu. Rabbi isin haa milkeessu. Oliin isin haa deemu. Mee du'aa nu godha mana kana guunnaa Rabbi nurraa guutu. Hin faca'inaa na dura hayyee mana kana hojii guunnaati. Hadaraa hangaan fixutti asiin deemina. Ganda kanarraa hin liqii isinii fuudhu jira. Waan keessanii biran naafe. Na dhageessanii? Abdallahi narraa hisaaba gaa bar nama tirfii dabarti wanni namaati. Tirfii nama dabarti lakkaa maallaqaa miti. Kiisha meeqaan gee? Mee sheekarreefu aboo sheekan asii yaaseetiin nama naa hisaabu dhabe. Kiisha 50 hin geenye lakkee waa. Akkanan jiiniin lakke akkanan jiiniin gaaboo namni. Kiisha meeqa geenye sheekh? Muraadii Aminee kuntaala 5 barreesse. Muraadii Aminee kuntaala 5. Muraadii Aminee kana Rabbiin irraa haa qeebalu. Rabbiin laal du'aayii malee kan gootisan Rabbi haa kennuuf. Rabbi haa qeebaluuf. Yaa Rabbi ka kennee kenn warra jiru jiru tokko jira jedhan. Kuntaala? Allahu akbar. Sheekh Kiraam Kintaala 5 firii 10 jechuudha. Sheekan isin irratti haa ijaaranii qaraatis sheekanumaan qaraasisanii kennaa sheekanuma sababa meeqa dandeenya nuti? Sheekh Kiraamiitu dhufee kuntaala 5 kenneen siin jee kiisha 10. Allahu akbar. Sheekha majlisa booketti qaraasisu jechuudha. Allahu akbar. Naasorii nin beeka kalees sumaatutti itti oole. Kalees majlisa gadiisanii warruma asii kana kachi ooleesi asiis isinuma eenyu qabdi sila kabiraa bakka biraati itti finnaa eenyu fixa isinumaa fixa Rabbi isinirra kaaye tun milkiidhaa'u tuni rabbumaa carraa isinii kenna rabbumaa markaza diini isin godhe rabbumaa warra masgiida jaaru isin godhe Rabbi isin haa milkeessu itti isinii haa ida'u laala ati kennuun ifatin Rabbiin kennuun ifatu beek hanga ati ifattutti yoo ati immoo akka qabu diddee sirraa qaba Rabbiin harkaa qaba waan taate jecha. Alaikum salaam wa rahmatullahi. Luqaa shananis. Luqaa Allahu akbar. Allahu akbar. Sheekh Ibrahim Irreensarraa luqaa 5 rafiin siin jee raf sheekan sirra jaaranii haa fixanii. Sheekh Ahmad Abdii luqaa 4 ehee. Jamaal Kuwwan Sheekh Annoo. Sheekh Muhammad Abdii Abbaa Sheekh Muhammad Abdii. Ashaabul Yamin. Maali? Kiisha? Luqaa 4. Luqaa 4. Laala gartaa odoo addan dhaabiin sheeka shayyaami obboleessoo. Rabbi isin haa sattaru. Rabbi isin haa sattaru. Oliin isin haa deemu. Oliin isin haa deemu. Naa ulfaadha. Adeeroo. Kiisha meeqa? Allahu akbar. Kuntaala takka. Kuntaala takka. Maqaan nan dhahinaa jeeti kuntaala takka kan inni. Kuntaala takka. Allahu akbar. Ahlul khayri rabbi si haa godhu boo. Akka dhoysitee kennite dhoysee si haa kennu. Baharii baharii. Haadha warra Mahammad Abdusamad Suudi Arabiyaa. Haadha warra Mahammad. Haadha mana isaati. Hootu hoo asin naayimi asin naayimi hootu. Mee wayiin isiniin jaa dhageessanii. Na dhageessanii ijoollee teenya. Haaf ni jirta garee Faaxumaa Aliyyi ni jirta. Laal jecha kee kareefu narraa itti dawwalii ati hin jenneen. Itti dawwaltee Suudiidhatti narraa kanni jettee qarshii 5000 ammarraa kanni. Qarshii 5000. Allahu akbar. Allahu akbar. Dafi gama keessaniin dhufte hunoo ta duraas baate Faaxuma. Amma Dafi as naa ce'i. Fooziyaa Maammasaaniitii fi Makkiyaa Abdullaa qarshii 3000. Fooziyaa Maammasaaniitii fi Makkiyaa Abdullaa. Maqaa kana hunda ni beektanii? Maqaan kee asii yaamamu qaba arraan tana kuma feete ji. Kimiyaa Maamma qarshii 10,000. Kimiyaa Maamma qarshii 10,000. Aboo Kimiyaa fi Makkiyaa isin sattaru jirani rabbi isin sattaru. Raabiyaa Yaasiin qarshii 500. Raabiyaa Yaasiin qarshii 500. Allahu akbar. Asmaa Siraaj qarshii 3000. Asmaa Siraaj qarshii 3000. Allahu akbar. Afooshaa Faantoo qarshii 3000. Afooshaa Faantoo qarshii 3000. Afooshaa tana irra naa deebi. Ta afooshaa tun irra deebi'amuu qabdi. Afooshaa Faantooti. Afooshaa Faantoo qarshii 3000. Abdallahi achiin qabadhu antiyya qabadhe gamanaan oofuttiin jira. Dorgommi har'a oofu ni ilaalla. Aboo gaa gandan wayi na sattartaniimi. Wayi kamalee na gootanii. Asiin naa cehi. Ha kiisha takkeettu. Ha kuntaala takkeettu. Ha kuntaala lama jettu. Rabbiin laal sitti hin lakkaawini. Hammaaree si haa kennu. Allahu akbar. Allahu akbar. Mee hoggu takka na dhageessanii na caqastanii amma boqonnaan isin goosisa. Haati Faraan 01 irraa dhufteeti qarshii 20,000. Mucaa kiyya sanni dhukkuba ammallee irra deebii du'aayii godhi siin jette. Abdallahi hootu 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 itti himi Abdallahi kanatti mee. Laal. Nama hojii lolichi. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gabana galtaa. Namaatu nu duube beekan namaatu nu duube waliin nu duube. Wanti jira injala wanti jira. Haadha Farhaan dhageeffadhu. Qarshii 20,000 erga nuti irraanfanneehi qarshii 20,000 nu deebiste. Rabbi oolumaa haa oofu. Mee harka ol qabi mee harka ol qabi. Rabbi mucaa si haa aafiyuuf. Rabbi mucaa si haa aafiyuuf. Rabbi haa fayyisuuf. Ilmoon onneedha onnee si Rabbi haa fayyisu. Ilmoon mataadha Rabbi mataa si haa fayyisu. Ilmoon kalee Rabbi kalee si haa fayyisu. Ilmoon waa hundaa Rabbi haa aafiyuuf. Fayyaa ilmoo siitiin Rabbi si haa gammachiisu. Akka ishee kan gammachiifte Rabbi si haa gammachiisu. Ilmaan biraatillee haa qabdu diinii fi duniyaa Rabbi si haa badhaasu. Rabbi nurraa haa qeebalu. Amma gaa itti aansuudhaan namaan isinii afeera. Na dhageessanii? Namaan isinii afeeraan je. Ni feetanii? Mee beekaa eenyume? Sheeko sheeko. Nu ilmaan jaarraa abbaa gadaa qabsoon lakkiif nu hifanne. Umuun. Eenyu? Eenyu? Ustaaza keenya Ustaaz Anas hara waltajjiidhaa isinii afeereetiin jira tasgabbiidhaan irraa naa dhaggeeffattaniiti sagantaa teenya deebinaan isiniin jaayaa biyya teenya.